Share walii godhaa. Daqiiqaa 5, daqiiqaa 3 waan dabarsadhee bayu qaba. Daqiiqaa 5 akkuma taa'utti dabarfadha. Share walii godhaa, dhiifama guddaa wajjin. Share walii godhaa. Salaata magriibaa illee azaan waan hidhaniif share walii godhaa. Share walii godhaa. Daqiiqaa 5, 10, laa 3, 4, 5 biran dabarsa. Goonni duruu wareegamaa as ga'e sirriidha. Jecha sirriiti. Wareegamaa as ga'e dhugama. Dhimma wareegama ka Oromoo. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Hawaasa kiyya qaalii, saba Oromoo ka amantaa wajjaan nun qoonne, ka shirri wajjaan nun qoonne, waa baay'ee dubbachuu hin dhufne. Yeroo live an akkanatti seenuun hin fahamtan isin. Yeroo live akka taa'u kana seenu hin fahamtanii. Wanni amma ani dabarfachuu dhufe suuraa Ustaaz Kamaal mammaxxanfamaa, namni miira keessa seenaa jira. Miira keessa seenaa jira. Gariin ammoo dubbimaa seenee dubbii haasayaa jira jechuudhaan agarra. Hawaasa keenya nuti yookaan sa'aatii 40 wayi hin rafne. Sa'aatii 40 wayi keessatti daqiiqaa 5, sa'aatii 1, 2 yoo rafne jechuun akka maraanne jechaaf rafne, waan kana akka dhageenyerraa jechuudha. Miira keessa gadi baatanii, miira keessa gadi baatanii dubbiin facaasina irratti dalagutti jirra. Dhibbarraa dhibba. Dhibbarraa dhibba. Maaltu jira, garam deemaa jirra, maaltu jira, dhibbarraa dhibba waan dhugaa. Social media kanarratti bahee namni lallabaa oolee maalii jechuun bu'aa hin qabu. Maaltu dhugaadha, maaltu dharaa? Yeroo ani live akkanatti seenu narraa fahamtan jayyidan. Jayyidan akkana narraa fahamtanii. Kanaa miti, garam deemaa jirraa, garamtu jiraa, maaltu jiraa, eessa jirraa? CIA isin haa galu. Qormaata guddaa itti nayne, qormaata guddaa kana hin jedhamne. Dubbii ma dhageettaniif gadi baataniitiin dubbii hin labsina. Argitanii? Qormaata guddaa itti nayne. Qormaata guddaa itti naynee jennu kana hawaasni Oromoo hundi dhaga'uu ta'a. Hundi jayyidan isin haa galu kun. Osoo booyuu hin ta'in, osoo miira keessa galuu hin ta'in, osoo waan adda addaa hin gahin, shakkii keessa of hin naqin, maaltu maal ta'e hin jedhin, nuttu gadi isinii baasa kana. Nuttu gadi isinii baasa. Waan haqiiqaa Rabbiin jaalatu ka kijiba tokko hin qabne. Seenaa gubbarraa fuunee ilaa akir dhageettanii yookaan guyyaa 2 3 dura dubbii tana silaa nutti dura gadi baasuu qaba akka fakkitti nutti baasayyu namni daqiiqama ammaa dhageettaniif dubbii baaftaniin isinaa taxaphaatii miti dubbiin ittiin taxaphatanii miti ta feesbuuk irra oofanii miti istiraatiijii qabdi kaayoo qabdi akka itti haasayamu qabdi. Okay, isin haa galu jayyidan. Nafsee tana anillee hin jaaladha ila. Nama nafsee naa kenne nafsee tiyya yoo kenneef qaalii miti narratti. Kana waan ta'eef waan dhugaa waan qabatamaa barbaaddaniimi laayiva yeroo an akkanatti seenanarraa fahama akka taa'u kanatti qullaa kiyya. Maaltu dalagamee maaltu bu'ee kulli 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 nu bira jira. Isin haa galu kana kulli akka waraana Ameerikaa CIA kanatti duunnee ilaalle taphaa miti akkuma namni dhaga'eef lolu kanaa miti taphaa miti. Maaltu dhugaa maaltu sobaa maaltu dalagame maaltu oofame maaltu sadarkaa kana keessa gahe kana kana isiniin jedhe isinitti himu. Hawaasni keenya kan sooshaal miidiyaa kanarratti baatanii namoonni baay'een bilbilaanillee dubbisa akka sooshaal miidiyaa irratti hin baane dubbiin maal keessa akka keenne eessa akka geenne nu bira eeydan jayyidan dubbii haqiiqaa dubbii rabbi jaalatu ta soba hin qabne jechuun nu bira eeydan hirriba itti fixanne hirribaa kaatanii waan baballeessinaa hirribaa kaatanii waan baballeessinaa quba hin qabdani waan deemamaa jiru waliin cinqinaa isinii galaami haasoon an haasoo kun jayyidan isinii gala akkaan wanni kun dhugaa moo dhugaa miti Abu Mus'ab miseenjaraan cinqaan cinqaa miti fanadda'u ka'e wayita huccuu kana laayiva seene fahama kun akkana isin haa galu huccuu kana laayiva yeroo seene isin haa galu kana isinitti himu garuu daddarbitanii achi darbitanii garana gootanii dubbii akkasitti deemtuu miti tun. Seenaa qabdi, siiraa qabdi, haasaya qabdi, dalagaa qabdi, istiraatiijii qabdi, kaayoo qabdi, waa hunda bu'uura qabdi. Yoo Oromoo dhugaa taatan, yoo hafarsee taatan, feesbuuk irratti hafarsitanii nama haqa isin laalu laalchifattanii hafarsitanii bor shamarran teessan gadi dhiiftan isin. Jayyidan, jayyidan, jayyidan wallaahi ani saba Oromoo ta'urraa baay'ee baay'ee natti dhaga'amaan. Waan kana ta'eef amma dubbii hin hafarsinaa dubbii hin hafarsinaa Oromoon dubbii hin hafarsinaa kana kan isiniin jedhu dhaamsi kaayoo qabdi wanni akka itti deemamu qabdillee dhugaa moo soba huccuu tanaan beeytan wayitaan dhufe karoora kanaan dhufe hin beeytan maaltu dalagame maaltu jira soba moo dhugaa nuttu isinii fida. Nuttu isinii fida jayyidan taarika wajjin waan dalagame wajjin dhugaa dalagame moo sobaan dalagame maaltu dalagame akkamitti dalagame yoo dhugaa ta'e akkamitti dalagame karoora kamiin dalagame eenyu dalagee eessa dhaqee maaltu dalagee yoo dhugaa ta'e nuttu isinii fida. Yoo hin dalagamne hin jiraa maalii jedhamne nuttu isinii fida. Sa'aatii 40 way sa'a 2 yoo rafne rabbiin ka argu 42 keessa sa'a 2 yoo rafne hirribni keenya jira jarranu isin haa galu kun isin haa galu kun yoo dhugaa taate Oromoo waan jettu eeyna itti achi finne yoo soba taatellee nu isinii fida yoo isin soba taate dubbiin tun huccuu kanaan hin dhufnu yoo dhugaa taate huccuu kanaan dhufna isin haa galu akkanatti maaltu deemee maaltu dalagamee nuttu isinii fida. Dhageettanii hin cinqamina bakka mara jira gurri keenya bakka biraa jira arrabni bakka biraa jira luunyi bakka biraa jira harki bakka biraa jira kulliin qaama keenyaa bakka biraa jira kulliin isaa waa fidee dhufaa jira Oromoo kulliin isaa kulliin tokkochi akkanaan deebi'aan jiru waan fidee dhufaa jiru kana kuufamaa jira Kuufamaa jira. Kuufama kana keessatti waan jiru, waan haqaa, waan Rabbiin jaalatu nuttu gadi baasa. Kanaan ala ammoo Feesbuuka kanarratti dubbii takka osoo hin bayyanfatin, daqiiqama dubbii dhageettaniin gadi baatanii waan ibsina. Maali? Maali? Waan isinin jedhu hin qabu kanarraan. Waa maxxansu, waa ibsu, guyyaa 2 3 iyyitanii cal'isuun xabii'aa kenna. Nama iyyinuuf qabnallee, nama iyyinuuf qabna nu jayyidan hin beeytan kana. Nama iyyinuuf hin qabna. Nama iyyinuuf hin qabna. Nama namni isaan iyyina jira, Rabbiin qofti isaa iyyu. Nama iyyinuuf hin qabna, jayyidan qabna. Walaakin nama namni iyyineef qaba ka Rabbi qofti isaa iyyu. Kun hin dabru. Kanatti maaltu jira nu bira eegaa. Hagana qofa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hin cinqaminaa, hin cinqaminaa, nu eegaa. Anattu tafaasiila dubbii dhibbarraan dhibbatti isinii fida. Tafaasiila dubbii maaltu akka deemu arruu'ii tiyya tana eenyuuf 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 hin sodaadhu Rabbi aalamaa malee. Isinii galaami, tafaasiila dubbii anattu isinii fida cinqaa tokko malee. Social media irratti osoo nu batiin waan adda addaa hawaasa tuqu, nama akkanattu akkana godhee duraanuu isin beeynaa. Kun istiraatiijii nama du'ee, nama kufee qofa. Egaa xariiqa qabna, karaa qabna, karaa deemnuu hin qabna. Nu tokko ka isinii himu, Nadhii Gammadaa kaleessa awwaalame. Taarika kana keessatti ammoo namni biraan awwaalamaa sammuu keessa isin hin yaadin. Waliin awwaalamnee qabrii seenna malee. Kana akkasitti beeytan jira. Nu eeggaddanii, magriibni illee ga'e, kana nu bira eeydan waan jiru dubbii haqaa. Namoonni ammoo waa harkaa hin qabne jechuma dhagayeef live irratti baatanii nama wareerina. Hagas qofa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum. Nu bira eegaa dubbii.